fayyaa warra onlaayina gubbaa lallabaa jiraatu warra hedduun dadhabnee onlaayina gubbaa fiigee kakaatu jalalaaf nagayni rabbii bakka jirtanitti isinirra haa jiraatu. Ruuhin kiyya tahee jaalala keessanii taatu kana jechuun jaalala keessaniifan dhufe namni nama jaallatu takka yoom beekatu bakka jaallatus sagantaan jiraatee yoom beeka hafe yoom muugeessa rafe kanaafan anis bisa markaza as-sunnah fiigee isiniif jecha waa biraa qopheesse an duraanuu akkan kabuu jettanii akka addanis shaayiin qabdu qaawwaan jira yoo kanan tahin jalaa callistan isinirraan kaaya lagannaa galata rabbii galchuun namoota yoom dagannaa yaa rabbi nu jaaladhu yaa allah nu milkees jennee kadhanna rabbanaa jabeeffadhaa du'aayi qacellotti naafis godha gaawaytiin ni beeytan qabbana bakki jirtan kun bakka jabduu qabdu irkoodhaa fi humnaa ni jaalanna wal jabeeffanna wal faana dhumnaa waliif taana humnaa finnee jirra kunoo isiniif dhaabnee argitanii tarii bunaa eenyutu na waliin deemee dhuguu fadhaa kanaafan namni dhuguun jiru anas akkatti qoosee akkas isiniin jedha isinirran kaa'u badra lagannaa galata rabbiif galchuu yoom dagannaa baga itti geessan eebbisaa markaza as-sunnaa wal jaalanna wal jaalachuu waliif humnaa je'een jira ga'an diddan hin jedhu kana milkees yaa rabbi ahlus sunnaa kaamee hulaa kana kottaa nurraa banaa yoo isin narraa banu baattan diddan anaa if kannaa ustaaz jaarkutaa inni beeytan ijimma keessa anaa mannaa nin deema boo yoo laaffattan Allahu akbar diddan anaa if kennaa Allahu akbar abshiru isinis if kennitu if kennine isin jenne jiraga hamilee Anjireen jira isiniif himee soora kootiru maaliin wal jaalachaa jiraachuun kun har'aa miti duru markazni as-sunnaa eebbisaa qabaachuu isaa ergan baree ka'een fiigaa dhufe waa baay'ee bira taree jimaa bareedaa tokkoon urata karatti agaree ni beeytan gaa bakki amma shaarii kan kijaabisaa ibban jiran adaree kana hunda dhiiseen dhufe kaniin hin dubbisin bira dabaree markazni keessan markazni keenya isinirraa hafuun tahu eenyu kan mee baga dhufte je'ee manaa gabbahu yoo akkas hin tahin hamileen akkanaa kun waa hamileedhan ja'u hamileetuna oota egaana rallaalini Allahu akbar egaa namni baga nagaa dhuftan jedhe hunda namaati mee kursii sossoosa mee Allahu akbar mee namni Allahu akbar dhiifama kursiin sossoosinaa waraqaa kootu irra jira keessaafuu eeggadhaa kursii kan ni beeytan kaa kursii irraan duraa irraa dubbiseetiin walaloo xumuraa erga sossooftaniis waa humaa hin qabu ustaaz jaarkutaa bakka jirutti an sagalee ol kaasee lallabu hamileetuna oosaa meegaa narra laalini qabbanaa bitoo onne taay ifi wallaalini faarutee lafa dhiifnaan koon jiru mirqaannini dhiiroo dawaa jaalalaa waan beeku waan qabu dukkaannini kana yaannini yeroon akkana jee ustaaz jaarkutaa isaantu shaqaxa qaba nan qaba jedhee bargaas keessaa hoo sodaatu Allahu akbar Allahu akbar amma ustaadini mujtina jira istiidiyoo jirra Allahu akbar amle
jaarkutai yerona arke ma fakkanan lallaba ustaz jaarkutai mana keessa wanni jiru mango shittoodhaa fi kana يوم قبل دواجع على الآخر فارماسي سيتو أنا تبنا فارماسي الله لسيني تنجد أكبر منا كم فارماسي بني استابني سي داش مكان كجاس أنا السلام عليكم ورحمة الله الريف جرين دقيسني مالي قرر كيسن بنا الله أكبر بني جرا عامل إيه دقيسا جتي جرتي أورمون كينيا جت والهبتي isinirra haa qabu rabbiin hanga barattanii fixattanii dhukkubatti yeroon kana jedhu hubadhaa isiniif gala maqaan isaa maali jechaa jira ustaaz jaarkutaa jaalalaa hanga barattanii fixattanii kana achumatti naaf dhiisa ustaaz jaarkutaa wajjin lallabinaa qabbanoytanis dantaadha achuma dhiisa baradhaa ilmaan keessanis naaf barsiisa yoo kana ta'uu baatte an addunyaa kanaan isiniif gadhiisa yookaan dadhabe jedheen akkanumatti kan hin go'an uffanneen asmaan gachiisa. Kana yeroon jedhu jaalala dhiisaa jechuu koo miti. Dhaabeen jira farmaasii jaalalaa. Farmaasiin jaalalaa tan diinii fi tan faaruu caalaa halqiiti. Isiniif haa kennu ammas dabalee warreen qabdan haadha manaa maal jettaniin tani niitii keessan jidduus haa kaayu rabbiin jaalala gammachuu tan akka aduu bariiti. Bakka jaalalli jiru irraa aduun ni baati malee yoom waa dhiiti. Ustaaz Nizaar Ustaz Nuzar fayyada hin jedhan Ustaz Jar yoo isaan akkanan tahin anis sirraan deema Akbar kenna me sajira ka Ustaz Nizar eessitu bakka me akka jirtan mul'isa Allahu Akbar eessitu me way Ustaz Nizar dhagaalee waluma fufi yookaan kottu deem jedhi ulaa kana natti cufi dhufan kuno ewa Allah Akbar kuno ga Ustaz Nizar fatasani jiran ga Ustaza Allahu Akbar kuno laal Allahu Akbar ma hidhii ol bahu malee waa nama nagarre akkam jirtu nagaa fayyaa qabdu kan qeerroo fi qarree hidhii malee waa an naman agarre ajaban gaafa madaraka gubbaarratti bahe nama baay'een lafatti arkaa ture kanaafan akkatti dadhabee walaloo koo karatti muree isin haa taasisu rabbiin warra umriin ture ammas ahlus sunnaa dirijjiti adda duree kanaanan walaloo kiyya isinirraa xumure insha Allah taala gaafan fuudheen dhufa yoo rabbiin rakkoo nu furee nageetti dhaabe walaloo kiyyaas xumure Ustaz Jaarkutaa Ustaz Nizaarin daashnaa jedhiini kutee jira jedhi ittiin ammas inni isin affeere barganaa hafee Ustaz inni isin affeere barganaa hafee awwalaloo bimiti kan inni isin ol baase bar nashiidaa ina feemu akkamii yaa Ustaz yaa ana dhageessanii ammas baasaatu dhufe Ustaz Jaarkutaa ittu hin deemin jedhee hulaa yookaan gibbii karraa cufe kanaafan nashiidaan gabaabaan tokko naa dhufe eenyutu na dhaggeeffatame namayyuutu rafe Allahu Akbar me wari dhaggeeffatame jirra Ustaz Mukarram taatabi kutee deelachuun araa kudurlaa Allahu Akbar ampoli meriga ifa dirgim Allahu Akbar hamile nashiidaa bareedduu dhiyootanaa nashiidaa isa haariyaa feena ammas Allahu Akbar haariyaa irraa takka qofaan isiniif jedha anis silaa isiniif jechuun maan fedha hayyaa ta'u Amina Rasuula deessee nura Makka gammachuu kanaa nagarree har'a takka Yasribaa turte Madiinaan lafa takka isaaniin Taybaa jedhamte laala harka Yasribaa turte Madiinaan lafa takka isaaniin Taybaa jedhamte laala harka ittiin dheeressuudha moo Ustaz Jaarkutaa hanquu kun ni ga'a Allahu Akbar hangi kun eessaa gahaa Ustaz itti butaa ol buti qaceelotti Allahu Akbar qopheesseen jira haraa fidee deema Ustaz Jaarkutaayis munshida ta'uuf deema dhageessanii warri mana
ustaz jaarkutaa Allahu nashiidaa kan akbar. baasu deemu jedhee jira ana ustaz jaarkutaa munshiidaan Allahu tahaa akbar. jedha dhagee gurra keessan banaa Ittinaayima kanatti. munshid Allahu jaarkutaa akbar. hin jedhama Munshid jaarkutaa. jaarkutaa kana akka Allahu munshid akbar. jaarkutaa ta'uu gurra keessan banaa tarii osoo akkana qofaa miti otoo warri maali eenyu jettanii diina haasofni koo haa ta'u kiniina osoo jiraattee raamilee nutti gote giiftii jaarkutaa giifti siina fidaa naqa eenyutu asiin naqamee gaabbiina Allah makiinatti ni dhummu. Allahu akbar. bakka warri hin jirretti isin faarsee isinitti lallabu naguma lallabee asirraan dadhabu ustaaz nizaar naaf galatoomi wallahi ustaaz nizaar galanni kee hin dhumu ustaaz jaarkutaayi ustaaz nizaar waan ta'e isiniif himu eebbisaan isaaniif qopheessuudhaaf laffaatii baay'eedhaan as gahe qabbana dukkana shabaka je'ee yoom dadhabe kanaaf garaan koo nanahe wallahi himuu hin danda'u waan ustaaz nizaar isiniif ta'e ayyeeyaa barattootaa galata isaan dagatina ustaaza keessan jabeeffadhaa dhaabbadhaa cinaa insha allahu taala yoo rabbiin nakkanne madiinaas ni geessina korsiifnee teessifnee gaabbiina maaliif calliftan ustaaz nizaar faarsutu isiniif hin ta'ini barattoonni isaanii Allahu akbar. Olin butani. Mee haamilee waa ol butaa ka barattoonni markataa sunnaa. Allahu akbar. Akkana laal. Badhaasa kennaa jiru ustaaz. maal jettan ustaaz jaarkutaay Badhaasni oluma roobaa jira. Badhaasa isin tol roobaa argaa jirtu markazaa sunnaa akka jedhi roobsaadhaan badhaasa. erga kana tahe wanta haaraan isiniif jedha eenyutu fedha wanta haaraa namni fedhu jedhu isaaf dadhabee jira riyaadii fi ustaaz nizaaris haaraf biyya sana keessatti dadhabee haa hafu ilaahi nu mijjeessi ziyaaraa nabii tayyibaa nu geessi yaa rasuul sumaaf na booha keessi as kootuu yaadanarraa wayyeessi ilaahi nu mijjeessi ikhwaanaa wajjin tayyibaa nu geessi kanaanan walaloo goolaba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أونلاين الراس ورا لفجراتو كانت آلا كران كياس أسد أبتنا الرام فقاتو إمبو قرو قدمان بو أحملين ديمو نقات تشاو باي باي وان براجة ديمو الله أكبر